qabni. Ka'u galaana nama nyaata uummanni. Ittiin baachuu qabni. Ka'u galaana nama nyaata uummanni. Baachuu qabni ittiin baachuu qabni. Ka'u galaana nama nyaata uummanni. Ittiin baachuu qabni. Ka'u galaana nama nyaata uummanni. Miidiyaan garaagaraa yeroo ammaa kana yuutuubii irratti irreecha jechuun waan akka badaa ta'e wayii aadaa malee akka ta'etti ibsan. Waa'ee kana irratti mee isin maal jettan? Egaa sirna gadaa ta'ee irreecha Oromoo amantii Oromoo kana balleessuudhaaf jaarraa tokkoo fi walakkaadhaa ol irratti hojjetame. Wanni baduu diddeef haqa waan taateef dhugaa waan taateef wanni Oromoo gadaanis baduu didde malee sirni irreechaa kunis baduu didde malee ololli irratti hin godhamin hin jiru. Keessattuu sirni Haayila Sillaaseedhaa sirni nafxanyaa kun miidhaan isaa eenyummaa Oromoo balleessuu irratti xiyyeeffatee ture. Kanaaf eenyummaa Oromoo dhabamsiisanii Oromoos dhabamsiisuudhaas Oromummaa dhabamsiisuudha. Oromoon Oromummaa irraa bahee eenyummaa isaa gatee akka eenyummaan Oromoo badu bal'inaan irratti hojjetamaa ture sirna Haayila Sillaasee sirna nafxanyaa san keessatti. Hojiin isaa eenyummaa Oromoo irratti kan xiyyeeffate. Akka Oromoon of tuffatu, akka Oromoon of jibbu, wanna Oromoo hunduu badaa yakkamaa godhanii odeechuu irratti kan xiyyeeffatame ture. Garuu haqa ta'uu haqa waan taate qofaaf baduu didde. Gadaanis haqa waan taateef baduu didde. Amantiin Oromootis irreechis haqa waan ta'eef baduu didde. Haqni hin baddu. Amma akka amantii biraa sheekni barsiisu hin jiru. Qeesiin barsiisu hin jiru. Paastariin barsiisu hin jiru. Gadaa fi amantii Oromoodha. Haqa waan taateef ofumaa isiitiin ergaa tokko waan tokko duratti hin goone jiraachaa turte as geecha. Egaa amma irreechi waa'ee amma irreechaa kaafnee dubbannu kun sirna nafxanyaa Haayila Sillaasee san keessatti dhoorgamee ture. Akkuma amma yuutuubii irratti bakka adda addaatti irratti ololamu kana sirni kuni sirna seexanaati sirna maalidha jedhanii akka inni badu olola irratti oofanii callisiisanii turan. Wanni wayyaanee fide keessaa gara biraatiin miidhas fidu wanni akka irreechaa sirni gadaa kun akka seera qabeessa ta'ee addunyaa irratti illee rikoogineeshinii argatu. Carraaqqiin gamanaan godhame karaa wayyaaneetiin galata jechuun danda'ama. Qabeenya Oromootis saaman namni Oromootis du'u aadaa Oromoo guddisuu keessatti waan isaan qooda qabantu jira. Dhugaa addaan baasanii dubbatuun gaariidha. Garuu amma immoo wanni amma sirna Oromooti irratti kuni kana jedhee odeeffamu kuni sirni nafxanyaadhaa suni deebi'ee lubbuu horatuudhaaf yaalii gochaa akka jiru. Oromoo irratti amma akka olola jibbaa banaa jiru agarsiisaa jira. Kuni amma waliigaleenya hawaasa kanaatiif illee wajjin jireenya hawaasa kanaatiif illee oduu safuu eeggatanii namni tokko saba tokko jaalatanii uumaa isaa aadaa isaa eenyummaa isaa jibbuun hin danda'amu. Uumaa isaa eenyummaa isaa jibbite jechuun saba san jibbite jechaadha. Saba san jibbitee immoo tokkummaan hin jira jechuu hin dandeechu. Biyya tokko godhachuu hin dandeechu. Sii galee? Kanaafuu kuni Oromoodha jedhanii oduu hin ta'in matuma biyyuma Itoophiyaa jedhan kanaafuu ofumaafuu walitti dhufeenya Oromoo wajjin qabaniifuu waan nama tokko kan oduu dhiisanii gaarii natti fakkaata. Maaliif seeranis kabajamee jira. Amantii tokko arrabsuun, amantii tokko yakkuun hin danda'amu jedhee seerri lafa kaa'ee jira. Nus bara oduu akka isaanii kana safuu cabsinee yakkina jennee waan isaanii waan bushaa waan dubbannu kan Oromoo caalaa wanni dubbatan wanna baay'eetu jira. Wal safeeffatuun waan barbaachisaa ta'eef wajjin jiraachuudhaaf amantii biraatis kabajee amantiin hundi walaa kabaju jee seerris waan kaa'eef hawaasnis wal eeguu waan qabuuf wajjin jireenya ofii namaa jetteeti miti kan nama kabaju ofii jetteeti nama kabajaa warri waan kana haasa'us ofii isaaniitti illee akka yakkaa jiran wal qunnamtii hawaasa kanaa fi isaan jidduutti jirullee balleechaa akka jiran tokkummaa biyya kanaatillee balleechaa akka jiran seera safuu waaqatillee cabsaa akka jiran seera biyyi heerri biyyi ittiin bultullee cabsaa akka jiran kan akka beekanan dhaamsa dabarsaaf. Tole kaastu dhaloota maal barsiisaa jirtu maal immoo dhaloonni isinirraa baratu? Egaa dhaloonni ammaa kuni cimaadha. Dhaloota itti boonnu dhaloota abboota isaanii nu caalaa Oromummaallee mana barnootatti barsiisaa Oromootiin baratanii qubeedhaan baratanii hanga tokko Oromummaa isaanii hubatanii itti boonan akka ta'een amantiirraa qaba. Kan immoo dargaggoon Oromoodhaa dhaloonni ammaa kuni. Sabboonummaa Oromoodhaa qabu, jaalala Oromoodhaa qabu agarsiisee jira, mirkaneessee jira. Gara keenyanii waa'ee gadaa gubbaarratti barnoonni gadi fagoon dhalootaa kennamuu qaba. Barnoonni gadaadha immoo tiyooriidhaan barsiisaniin ta'u gochaan agarsiifamuu qaba. Waa'ee mukaa hoo dubbattee muka dhaabdee mukni sun biqilee bu'aan isaa akkamitti akka ta'u agarsiisuu danda'uu qabda. Seera gadaadhaa kan ittiin bultu kana rakkoo ittiin hiiktee kan wal dhabe ittiin araarsitee fala hundaa ittiin hojjettee agarsiiftee barsiisuu qabda ijoollee ol dhufan kana. Oromoon amma ijoollee isaa kana gochaan barsiisa maleedha afaaniinii miti. Ilmi waanuma abbaan godhe ilaala, waanuma abbaan godhe san hojjeta. Hoo ati karaa gaarii deemte ilmi kee karaa gaarii deema. Hoo ati dhugaarra deemte ilma kee karaa dhugaa deema. Nus amma dhaloonni amma jirru kuni dura abboonni kuni dhaloota kanaaf waan gaarii safuu hojjennee dhugaa kabanyee agarsiisuu qabnan jedha. Dhaloonni kunis akka ofitti boonee safuun Oromoodhaa tuni, beekumsi Oromoodhaa kuni, haqni Oromoodhaa kuni Oromoo bira dabree addunyaa kana kan tajaajilu malee wanni Oromoo irraa hir'atu, wanni Oromoon dhabee ergifatuu deemu tokkollee waan hin jirreef wanni hunduu nu bira jira. Wanni hunduu wanni Oromoon dhabe hin jiru. Faranjii irraa wanni fudhannu hin jiru. Duratti amma waa'ee irreechaa kaaseen jira. Amma waa'ee madaalliidhaa hoggaa dubbannu, amma waa'ee haqaa hoo dubbannu, ormi amma faranjiin madaalliin isaa madaalli amma meeshaa ittiin wannoo jedhan kanaan madaalan isaan haqa akkatti wal bira qabanii ta'u. Oromoon garuu halangeedha kan haqa ittiin madaalan. Halangeen gurra lama. Gurri halangee lamaanuu wal qixa. Kuni maal agarsiisa? Dhugaan eenyufuu wal qixaa ta'uu halangeedhaan agarsiise Oromoon. Wanni amma ormi hojjetu kanaanii miti. Wanni kana siin jedhuu fi Oromoon wanni hundaa wanni namarraa fudhatu hin ta'in waan hundaa mataa ofiitiif qaba. Haqallee waan ittiin ibsu qaba. Jaalalallee waan ittiin ibsu kan uummataa ofii qabu kan ormarraa fudhanne. Kanaaf wanni ambarraa fudhannu hin jiru. Wanni ambarraa ergifachuu qabnu wanni nu barbaachisu waan hin jirreef gadi bunnee hoo qoranne waan hundaa Oromoo keessa arganna. Gadaa Oromoo keessa jira wanni martuu. Kanaafuu waan keessan itti boona dhalleedha, baradhaa dhalleedha kan jedhuun dhaamsa dabarsaaf. Sirboota qabdan keessaa sirbi isin sirbitan sirbi ittiin baacuu gamni kan jedhu ergaa maalii dabarsettanii amantu? Mee isa immoo dhalootaaf nutti himaa. Amma ka calqaba hoo ka'u bona duubni ganna dukkana duuban ifa taati wanti hunduu ni dabraa yoom akka taa'etti hafaati jedhe. Kana jechuun maal jechuudha? Wanni hunduu hin dhufa hin dabra. Tolaanis haqa bichaatu hin dabarre malee jabaanis wanni hunduu hin dabra yeroodhaaf maleedha kan jedhudha. Kan biraa immoo hin cima dukkanni yoo barii jala dhiyaate booda deechi ilma haadhas ciniintiin itti hammaatee jedhe. Maalidha? Haati ilma gaarii san argachuudhaaf maal ta'uu qabdi jechaadha? Hin ciniinfatte jechuudha. Rakkatteet argatte maleedha. Ilma san akkanumatti hin arganne. Itti ciniinfatteet argatte. Wanni ilma san jaalattuufu wanni gaarii tokko argachuudhaaf ciniinfatuu qabda, rakkatuu qabda. Waan gaarii akkanumatti kaateen argattuudhaaf kun ija ammoo. Oromoon dura hoggaa mammaakuu mana ijaaranii mana walitti katti muka dheeraa dheeraa walitti hidhanii raawwataniiti utubaa keessa dhaabanii ol dhiiban. Utubaa kanaa hanga gahe hoo gahe hin dhiisanii utubaan hanga dhiiban qaba hanga dhiisan qaba jedha Oromoon. Mammaaksa kanarraa ka'e. Hanga dhiiban qaba hanga dhiisanis utubaanuu bokokeetoo cinnaan biyya galaafata du'aanuu kan jedhu wannumti du'e tokkooyyuu hoo fuutee awwaalte malee hoo callifteetuma dhiifte du'aa sunuu nama lola jechaadha. Biyya balleecha ajaadhaan dhukkuba fiduu danda'a waan adda addaa sirraan ga'uu danda'a. Du'aadhaa tuffachuu hin qabnu jechaadha. Hoo fuunee awwaalle malee jechuun funillee jedhame. Heechoon raasan kan jedhu immoo dura Oromoon hoggaa aannan raasu heechoo kan jedhantu jira kan aannan itti raasan saamsaniit afaan saamsanii asiin cinaadhaan uraa tokkotti godhanii tooyi hafuura baasisiisan. Raasanii hafuura baasisiisan. Hoo kan hin dho'a. Hoo tuffee butaniin baasiin hafuura jiddumaanii heechoon raasanillee namatti dhooti giddumaanii jira. Kana ibsa. Kan gara biraa dadhabaan jedhee seenaa sabni mataa qaqqabannaani sareenuu qeerransa gara itti dheechitu dhabnaani. Baay'ee hedduu galatoomaa isiniin jedha. Ulfaadhaa. Galatoomaa isinis. Daawwattoonni keenya mana keessan teessanii nu daawwachaa turtanii hayyuu keenya Beekamoo baay'ee saba keenya keessatti ulfaataa fi iddoo guddaa isaaniif qabnu iddoo kanatti dhiyaatanii wantoota barbaachisaa ta'an hundasaa aadaa fi duudhaan keenya akkasumas ayyaanni irreechaa maal akka ta'e sirriitti gadi bu'anii nu barsiisanii jiru. Kanaafiyyuu qophii keenya itti aanu qophii biraa qabannee waan dhiyaannuuf hanga sanitti nagaan nu turaa jennaa baay'ee galatoomaa.